الدعاء مخ العبادة. دعاء duhaa jee ibaadarra hoggu kadhattu rabbuma kadhadhu yaa Allahumma kadhu boo sheekaa fi sheekiyyee dhiisi qubbii fi qabrii lakkisi eenyu qofa kadhadhu Allaha qofa kadhadhu rabbiin na kadhadhaa isiniif hin qeebala ammoo warri kadhaa tiyyarraa boonan ganaa akkam tahanii ibidda jahannam galan je xiqqaatu yaa rabbi nun xiqqeessin du'aa'iin akka warri keenya himutti du'a deebistii jaa du'aa deebi'ee jiraan baana sababaa du'aa'iiti rooba dhabameen roobeen baana sababaa du'aa'iiti kadhabe ka harkate beena nuti sababaa du'aa'iiti ka gadaameessi goggoge tan gadaameessi jiidhe beena sababaa du'aa'iiti ganda abaaritti bu'e sababaa du'aa'iitiin kaba abaarirraa deeme beena hoggu rabbii kee kadhattu ammallee irraan deebi'e kutannoon kadhadhu nama kutannoon kadhate raayii rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qeebala rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rabbii na kadhadhaa jee balbala sii banu rabbii yeroo gartee ati gabrichii silaa keessatti kadhatee kadhaan itti qeebalame yeroo tana na kadhadhaa yeroo tana na kadhadhaa sa akkanaa na dhiyaadha rabbii yoo حيث يقول عز وجل ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ربي سبحانه وتعالى كان يقول مين خردادا ربي ركو إسا دولتي أسكورو بربادو بوتا كلاي منستيري خمين خرداجا موتي خمتي ديتو ركو أكاتي إسا دولتي أسكورتو بربادو خورين أولانتون تكيوني في رفته وانا كركوتي في مسكيناتو خورين قتانتم خرارا في أوفتي بونوف شرا كرا خرارا أرقمنا كل وقال لي غيري خانا يجو ربي كن سبحانه وتعالى ربي ركو إسا دولتي أسكورو قبل شرافو ربي كناتي ربي نتكامنو بليك ربي غي خانو غرتو بوجو بوجو ديسي أركول كبديتو ما هيفنا يا رب يا رب يا رب خقلبي انت تو بادير ربي درو غدينه افقمني قلبي چمني ربي رافدچوتو خطنو دابي نبي الله محمد غافي غافت يا نبي الله محمد مي ربي غي خنا يونو رافغو تيس اتللبنا يا رب اكرنوتي اكرنوتي جنة كرنا يونو ديو جراتيس يا رب جنة تهمنا وأنا من كان غرغر نوباس جني نور فقومو نديودا مالجين فإني قريب ربي كن إسني ديودا هددا ما تر إسني ديودا جئني خناف ربي كن فيتا اتحساس ستا فيتا اتللبتا واني أمة إسلامات الرابر باجسو خطرنون كرجوكم للمني قبر الجسمي أردي راللب خلاصمي الدوابير نمتوكو تيتو قدامي سيقوقوغي نبي الله موسى دبين بكديم تفكب ديبي قدامي ساقوقوغي إيتين fidan ergaa rabbii kana fidan naa gaafadhu rabbii kana azalumattiin ilmoon qabne moo mooniin qabaa naa gaafadhu ni gaafateef yaa miskiintitti rabbi wanni siin jiru siin katabne hin qabduu jeentu haati tun qalbii cabteeti haya dhiisi jettee sirraa ol garagalte mana sii akkasitti yeroo xiqqoo booda gabrichi rabbii kakaraa deemu tokko yaa gabrittii rabbi niin beelawe niin dheeboodhe in dheebuu na baasii jeen rabbi dheebuu si haa baasu dheebuun isin jirtu dheebuu tamii aboo dheebuu ilmookka ani dheebuun na jirtu dheebuu ilmooti jetteen rabbi si haa baasu jeen haya silattu Muusaan hunaa dhabeeti numa nyaadhu numa dhugii deemettee ijoollee lama ta dabdaabbee rabbi barreessitee jira daa'ima xixiqqoo beek haadhaa dhukkubsatee jira haati dhukkubsata hamaarra jira haadha tana malee ijoolleen abbaan deemee kuulii bobba'ee dhufatu haadha ciiftu isaa kuulii bobba'u ijoolleen walakkaa tanatti yatiima taate tadhiiroo rabbii kana yoonii fi iyyatatti barreeffanne hoo hin dhufte immoo ijoollee keessa gatteessee waraqaa barreessuu eegalte ijoolleen yaa rabbi تعال جت تجيب ورقان يا ربي خوتو يتي ورقان مال دقيسي جولين أكنا يتنان هاوان قنداتو جوليتنا بو إسانو ما من يروح هذا قافي سينا نبيك حقوبان هاي ربي سيافي يوجانين بان بودر جولين تن أكو دياتي أكو أمان أبلو فان أماتي يا ربي سيافي جانين كن ربي كن إيسا جرائنا وهو في السماء سمي جرائني خن جولين أچما غرقل إسا قبا دوا أماتي يا إيه تنبو بدوما باتي جولين ورقا بريفة جويقل يا ربي سمالي دوان أماتي يا بكي برا انجرو جاني أماتي يا مالي نتن قمنو نمانو قراسي سن قمنو نما غرتي يا تنو قدن قمنو لالقافي جولين خوتو أماتي يا نوفيسي يتو جولين. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جل جلالك وتقدست أسماؤك وتخلصت صفاتك وتعالى جدك ولا إله غيرك إله الأولين والآخرين قيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين صل على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد العمين فصلوات ربه وسلامه عليه أجمعين أما بعد. أيها السائمون والسائمات، قبل كل شيء نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii، موضوع درسنا اليوم عزم المسألة إن شاء الله. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii، eega Rabbiin keenya سبحانه وتعالى qanii isaa bubbulchee Ramadaana guyyaa har'aatiin nu gahe, mata duree gorsa yookaan barnoota keenya kan halkan har'aatii wajjin hogguu wal isin barsiisu عزم المسألة، kutannoon kadhadhuu jedha. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أولا حياكم الله وبياكم وسددكم على طريق الحق خطاي وخطاكم، ثم ونسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقني الله وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Obboleeyyan kiyya، ji'a khayrii، ji'a barakaa qabu، ji'a ulfaataa، ji'a ummanni Islaamaa khayrii oomisha gartee isa keessa walitti qabatu baga gartee guyyaa halkan 12 moo 13 jira? 12. Baga gartee ji'a halkan kanaatiin isin gahee, Rabbiin guyyaa har'aatiin nu gahe, amatallee nu soommansiisuu abdii qabna. Akkasin Rabbi amataan nu haafu. Sa'aan ammaa kun sa'a silaa namni gara khayrii bololu, namni kara khayrii ori'u sa'a kana jirraa beeka. Sa'a namni gartee saffiif wal saamu, sa'a saffii salaataa namni wal saamu jirraa beeka. Sa'a gartee Qur'aana qara'uu irratti namni gartee inshaallah tartiiba Qur'aanaatiin wal saamu jirraa beeka. Sa'a salaata jammaatiin khayrii saammannu jirraa beeka. أين شبابنا وفتاتنا؟ Arra shabaabni keenya eessa jira? Shamarran keenya eessa jiran? كلهم في شهوة وشاشات. Hundi isaanii fedhii lubbuutiin bitamee beeka. Irra hedduun namaa fedhii lubbuutiin bitame. Bakka kana imaamotaaf gadhiisa. Kanaaf obboleeyyan kiyya qaqqaalii، wanniin isin ja'u soommana ogguuniif jennu عن الشراب والأكل والجماع kana qofaami beek. Sa'a soommana har'aa namni itti beeku nyaatarraa soommanu, dhugaatiirraa soommanu, haadha manaa yookaan abbaa manaatti idaamurraa soommanu kana qofa soommana si'aa beek. Laa, akkanaa miti. صوم الجوارح، صوم القلب. Soommana qaamaa jira obboleeyyan, soommana qalbii jira obboleeyyan. Kana hogguu jennu عن الكذب والنيمة والنميمة والغضب. Nama walit diiruu irraa soommanuu arraba keetiin, kijibarraa soommanuu arraba keetiin, nama hamachuu irraa soommanuu arraba keetiin, qomti tee jibba obboleessaa baadhachuu irraa soommanu, hisdii irraa soommanu, guruppii gartee akka nama gartee Rabbi zakkaruutti teessee halkanuma kana namarraa haasoytu jira. لا حول ولا قوة إلا بالله. Torbee dabre wanni mana kanatti waliin haasoyne namni badii gurguddoo sadii akkaan irraa fagaachuu qabeen. Inni duraa namni baatee Ramadaanaa tana keessa kijiba irraa fagaachuu qabeen. Itti aansee namni gartee nama hamachuu irraa soommanu qabeen. Itti aansee obboleewwan kiyya xistii irraa soommanu qabeen. Kanaa beekadhu. Ammoo halkan kana guutuu namni gartee yoonii fi haasawa isaa keessa yoo gartee obboleessa naqate malee, yoo nama naqate malee, haasoyni isaa hin mi'ooyne, namni kun gartee halii beekadhu. Hal deeman naqan, deema maaltu balleessa? Haltu balleessaa beek. Namni kanaa kun namallee balleessee, biyya balleessee, ibaadaa balleesse. Gaafa inni nama ciyasee galu wariyaa joog dhaabbu eenyu qabdi? Isi qabdi jechu, ana qabdi. Maaliif jennaan khayriin tiyyaa teetuu nu baasuu Rabbii beekaa bara boo rahmata isaatiin jannata nu haa galchu. Maal kajeela Rabbirraa? Rahmata isaatiin jannata kajeela. Amma nu kana keessa. Namni dalaguma tiyyaa jannata na geessu yoo jiraate qabe. Amma naaf ati dalagaa teenyaan jannata ta'e naan dhiisi moo yookaan hin qabe. Khasaaraa beekan. Maaliin jannata arkan? Rahmata isaati kaa obboleeyyan kiyya. Rahmata isaatiin jannata nu waa kan. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Rahmata isaatiin jannata nu waa waafaquun baana. Kanaaf baatiin tuni baatii khayrii isaa hammatan. Hedduudha muumintoota irraa warri gartee lallabni isaanii godhamu ka khayritti kaas yaamaman lallabni isaanii godhamu. Masalan ويا باغي الخير أقبل، يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. للمني خن قلقلو قدام جانا جايبا قلقلو مرمضان أما الراس قدامي برولين قدام قلقل أول رمضان قدام. يا نما خيري برباد خوتو خنو خوتو غير خيري دا. يا نما خيري برباد يا بربادا خيري خوتو غير مسجدا. يا نما غرتي خيري برباد مي غير تراويح فيك أكن جبر. ويا باغي الشر أقصر، يا والرحمة برباد يا والرغرتي دلي خيسجو أقصر. مي غبابدو دلي را وقاقوتو دلي غرتي اومشتي لقبدي ميكا خيسة ترتي ترتك غبابدو دلي را هفورة فردو أكن جبر. أكسي ورا دلي را هفورة ترافي سر ربي أقول. يا ربي آمين. يا ربي آمين. يا ربي آمين. حواس خينيا باتين كي سجر في أيام معدودة قيا لك ومبيخ نصفين النجر انتصف شهر رمضان باتين رمضان ولا كوي ولا كوي ولا كوي ولا كوي تبيخ وبلي ونما رب الصوم انتنين جيميك أديمي أرلنا ما قبري ديمي بيخ أرلنا ما قند آخرة ديمي obboleettii teenya san rabbi rahmata haa godhuuf, haadha ilmaanii san rabbi rahmata haa godhuuf. Kanaaf obboleeyyan kiyya wanni naaf isinirraa eegamu rabbi carraa nuu kanne carraan kun akka laafutti akka nu jalan dabarre akka laafutti akka nu jalan dabarre. طيب إذا سألتم الله عزم برنوني خينيا خارا هو ربي خلتشو برباد خطنون كردوجا غرام مرنون قبل مالي جا دينا جنننو خناف ربي خنا وغرت بوجو بوجو ديسي هركول كبديت ما هيفنا هيفنا يا رب يا رب يا رب خقلبين تدو باديرت تاتو سو قباتا تكو غفوره دريت كسك غرتيدي هركان غرتي رفزغر شكوبا أو حاجة كرا هنقل قرتي حاجة أنا من شر باتو حركي خيهم متارا قديمبو ربي دروه قدينه إفق كمني قلبي كمني ربي الراف نشوت خطنو دابيها أنا أبلي وانكية ككاري أكا أبلي ينتي دامسين دامدو هقوني في ربي خدتن خطنو ربي خدتشو ربي سبحانه وتعالى قبرتش إسا خان كتنون إسا خدته خدا إسان كبلو نكبلا بيخ قرآن إساتين نوف مركن إسا حيث يقول عز وجل ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. رب سبحانه وتعالى كان يجب ليكي من خدت دا بوتك لاي منستيري خمين نخرد دا نخرد دا ربي خنا ربي ركو إسا دولتي أسقورو بربادو بر موتي خمتي ديتو ركو أكاتي إسا دولتي أسقورتو بربادو بو جرا خورين أولانتون تكيوني في رفته وانا كركوتي في مسكيناتو خورين قطانتو خرار رافو أوفتي بون أوفتي إذا بمسيدو أنا كمسكينة فا شرا غرا غرا أرجمنا كل وقال غيري خانة يجو ربي سبحانه وتعالى ربي ركو إذا دولتي أسقور قبل شرافو ربي كناتي ربي نتكمل بريكي ربي سبحانه وتعالى ربي نخرد جيب البلسيبن ربي سبحانه وتعالى. Rabbii yeroo gartee ati gabrichii silaa keeysatti kadhatee kadhaan itti qeebalam, yeroo tana na kadhadha, yeroo tana na kadhadha, sa akkanaa na dhiyaadha Rabbii yoo jechu. Eenyutti wallaale re? Anaa fi si kanaatu itti wallaale jechu. Obboleewwan qaqqaalii, Rabbiin na kadhadhaa isiniif hin qeebala, ammoo warri kadhaa tiyyarraa boonan ganaa akkam tahanii ibidda jahannam galan je. Xiqqaatu yaa Rabbi nun xiqqeessin. Kadhaarraa boonuun mataan isaa maal sirra fiddi? Xiqqeenya. Akka kana aayata biraa keessa Rabbi maal je? وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. لال نبي الله محمد قافي قافة، يا نبي الله محمد مي ربي خيخنا ينرى فقوتيز اتلال لبنا يا رب أكرنوتي أكرنوتي جنة كرنا ينرى يوجراتيس يا رب أكرفانوتي أكرفانوتي جنة تهمنا وعلى من كان غرغر نوباسي جنين نرى فقومو نديودا مال جين فإني قريب ربين كن إسني ديودا هدد مات الرئيس ديودا جئيني من حبل الوريد. وبلي وانكيا خناف ربين كن فيتا إتي حساستا فيتا إتي للبتا للبتا راويتي سخر ما دقوجو دلا إمامني نودور رابطي كسي ياسوسن اللهم أدنا بعد يجد كنا ياتوتنا وهو يسمع ندقو ندق يا أمباناور قبر الشيزاخ كزلا ركونا مغرسيسو دي ركون غريتنا مغرسيسو جبتو جيران تاني جرابيخ تاني يبي تشاغرسيفت إسقف يا رب يا رب يا رب قوتيت الرافورا ينجبو أو كسر بن رافور يا ربي آمين. لال نم رواية كتي نم نجرتي يرو سدي أو يرو أفر أكسد الدبسة يا رب يا رب يا ربي خدان ساك إبلم تمنين تاني يا رب نور كيبل أكسني هواسة مسلمة واني أمة إسلامات الرابر باتشسو خطرنون كلا تشوفه باتي رمضانات أني ونين نعمد هل كان كن سي تراو سي أتورر الرجل هل كان كن أكست دبر أو صوتي كاتيتي كاتو دعائين تنسيفاني بان اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله أو صوت دعائتنا ترى تكلين جنة هل كان كن كمبري ما يتبليسو ناك إبلتني نسياتن سوى يدي بير أوسو دعائين تون ترى تكلي سيافاني باني أكا غرتي حلقان كوني همبرينين تامد خناف أبلي وانكيا هقو ربي خيخرت أما اللي إران دي بي خطنون كرت نما خطنون كرت الرأي ربي سبحانه وتعالى كيبلا سينا بريداغنا ولي الله ذات يوم جاء اللصة yeroo takka namichi shiftaan tokko ni dhufe shiftaa hamaa beek naggaaddii karaa yaatu qaqqabe kanarra abbaa qabeenyaa gabricha Rabbii tokko qabe hoggu qabu qabeenya irraa wali qabate shiftaan kunis walii lamaa beek shiftaan yoonii fi qabeenya sirraa fudhatee lubbuu sii dhiise dandamoo dandamoo خسين جيسا جوا قابينيا سفرته أتي زمباتو شفتار راولانا بيكون أسيول شفتان نف خنا دوما مسكين تجون قابينيا سفرته إيه لبوس نباسو في إيه هاي إيه لبوم باون هورن وأنت كوكفنا يمجي ركمالا مغاس سجد لما مي خدلا مسجد ين eenyu jaan shiftichaa jeen. Lamaa miti 12 sagadi jeen waan fiddu silaalla ilaali yaa obboleesso dhiirti gatteessee fi beek woo dhiira afaan rabbi sin buusin mee ammiji obboleessa kiyya raka'aa duraa Allahu akbar je namni Allahu akbar sin jennaan dhumatee galmee tan banee olii banee beek Allahu akbar jee salaata isaa hidhatee raka'aa duraarra faatiyaa qaree أمن يجيب المضطر إذا دعاه أمن يجيب المضطر إذا دعاه سوق حكيك أبمن حق مدمن خنا باباسو أين جايان قرآن أين يبو آية مغلا سفورة بيف أسمع استورة إساتي آية غنا سفورة هجر جيت ما آية تمري الله أكبر جيجل بكبتي ركعة لما فافد مس حق فاتحة كري آية مغنا فيد أما يجيب المضطر إذا دعاه آية غنا تشيس فريد ما يركع مس الله أكبر ركعة صدف فيد أفرف فيد حقني التحيات تاي تشود إساء يقولوا نمجي هجون إساء الدنيا كان كيف فقط فرد أدي قرتي أجايبات كفرتي تشيس فيك namichi mormarraa muruudhaaf sayfii qabatee gubbaa dhaabbata shiftichi fixadhu maal asaasaa oltaa midafii fixadhu yaa miskiintichi attaayyaata hogguu xumurarra ga'u hoggunni gartee mirgattiin baafadha assalaamu alaikum ismaajuufi shifticha mormichi gangalata Allahu akbar mormi shifticha achi gangalataa inje moggaa salaamtaa baafateetuma eenyuma yaa gabicha rabbii ati jeeni bara yaa boo nuti akka laafutti hin dhufne arra iyyata jajjabaan nu fide iyyansa jabaa iyyansa akkam iyyansa ati salaata raka'aa afuriin iyyite kanaan nu fidee nuti tokkoffaa raka'aa duraa keessatti lallabni ati lallabde samii tokkoffaa dhadhee jeen خركعة لما فاخي ستأتي للب سمي لما فرد ديجين خركعة سدفا سمي سدفا ردي هقول لمني خي خركعة فرفاخي سللب سمي فرفا ردو أبو أين يقبر التخي خنا دك مجي ربي سبحانه وتعالى هتانين رفه هتان نبي للمني قبر سمي أردي را للب قرع السماء قرع أبواب السماء خلاصة الدوابيخ قافعة قرتي قل قلويتي إذا سألتم الله عزم المسألة خنافي خجل هو ربي خلتن خطن كردان خنافي نمتي هو قبرتي إسا خطن ربي تيه إيان سيسا مال الدوا خلاصة الدوام بان ربي سبحانه وتعالى خلاصة ميسان سرابنا جج أكسي خلاصة نرهابا يا ربي آمين يا رحمن يا آمين. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة دعاء دعاء عبادة عبادة دعاء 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 كورغ نيمت دعاء ديبستيجان بقي سنجرن نما دعاء ديبي جرام بانا سببا دعائيتين روبا دابا روبين بانا سببا دعائيتين خدبه خاركته بين نوتي سببا دعائيتين خقدامين سي غوغوغي خطنقدامين سي جيده بين سببا دعائيتين غند اباري تبوي سببا دعائيتين خب اباري راديمي بين بيتريزم دعائين جيرين خين خيزم مرتيزا مرتيزا داجج من خيتي دعائين ما وندبا من خين من دعائي بس غنم نخين نجيا قلقل نخين نجيا حيان نخين نجيا أم بنا واسخين أكست ربي خلتشو دندوكم ذات يوم نبي الله موسى عليه السلام نما تكوتيتو. Gadaamessi goggogee Nabiyyallaa Muusaa dhufe. Dubbiin bakka deemtuuf qabdii beeka. Gadaamessaa goggogee iyyate eenyu fidan? Ergaa Rabbii kana fidan. Hogguu isaan iyyansa ergaa Rabbii kana fidan. Nabiyyallaa Muusaa alayhi salaam maal jee beeytu? Naa gaafadhu jetteen Rabbii kana Muusaa kalaamullaahi dhageessanii nam ambiyoota irraa namni ijji kafinjii Rabbi dubbiseen Muusaa kalaamullah naa gaafadhu Rabbii kana azalumattiin ilmoon qabne moo mooniin qabaa naa gaafadhu ni gaafateef yaa miskiintitti Rabbi wanni siin jiru siin katabne hin qabduu jeentuba. Yaa obboleessoo namni gartee hin qabduun iyyanni isaa dhabdeen gubbaarraa gad deebite qalbii cabaa beeka. Haati tun qalbii cabteeti haa dhiisi jettee sirraa ol garagalte mana sii keessa. Akkasitti yeroo xiqqoo booda gabrichi Rabbii karaa deemu tokko yaa gabrittii Rabbii niin beelawe niin dheeboodde meen dheebuu na baasii jeen Rabbi dheebuu si haa baasu. Hoosii galee waan hin jee. Dheebuu na baasii atis dheebuu si jirtu Rabbi si haa baasu. Namuu dheebotaa beeku. Amma tokko tokkotti haajaa namatti himuun taane mee takkuma natti himi hoon jee kumaa as baasin keessa. Namuu haajama beeku. An amma yoo na gaafatte kumaan sitti moo gara kiyyaa. Teetiis yoon akkasii si bira gattaa'ee si gaafadhe ija imimmaaniitiin akkanatti himtuun beeka. Ija imimmaaniitiin Rabbitti himadhuun dhaamsa kiyya akkamitti? Akkamitti? Kana duba Muusaan kun Muusaa kalaamullah gabrittii san ibbiisaniif dhabee Muusaa intalti mana keessa ol garagaltee yeroo dheertuu booda gabrichi Rabbii tokko dheebuu na baasi jeen hoggu dheebuu na baasi ja'uun dheebuu si jirtu si haa baasuu dheebuu na baasi. Dheebuun si jirtu dheebuu tamii? Aboo dheebuu ilmookka. Dheebuun ilmootu warra qabu bira laaftu beeka. Warra hin gahin biratti illee laaftu. Silaa eenyu bira jabaachuu qabdi beektaa? Warra bakka san hin gahin bira jabaachuu qabdi. Maaliif jennaan maashiinni kiyya kun ni dalaga moo hin dalagu osoo hin beekne warra ilmee fudhatu magan. Akkaan jedhe geesse maashiinni kiyya kun ni dalaga moo hin dalagu osoo hin beekne warra kiniina fudhatu maganiin jeboo. Gareessantu jira beeka. Kanaaf obboleewwan kiyya intalti tun duba ani dheebuun na jirtu dheebuu ilmooti jetteen. Rabbi si haa baasu jeen. Haya silattu Muusaan naa dhabeeti numa nyaadhu numa dhugii deemettee dhiba. Dhabe abdii murattee jirtiimi. Ati numa nyaadhuuti numa dhugii deebi jetteer. Dheebuu ni behee ni nyaatee ni dhugee. Akka dheebuu na baaftetti ni beeka. Hulaa isaatii dheebuu si haa baasu obboleetti jejeni. Kutee gabrichi Rabbi. Aboo Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Cufa gartee waan tiruun isii jiituu hundarratti sadaqachuun maali jedhe? Ni taatii je ni geessii je. Beeyladaarra sadaqattu sadaqaa miti. Beeyladaa makluuqa dheeboote dheebuu baasuu sadaqama sadaqaan. Yaa subhaanallah. Akkasitti gartee intala tana duba yeroo xiqqasho booda Rabbi intala mucaa maa okan kaayin. Oo takbiirtaa godhe qa. Maaluma taate sa. Intala Rabbi oka kaaye beeka. Kadhabe hunda okan waa kaayu mee amiin ji. Yaa Rabbi kiyya amiin. Warra dhabe warra ilmoo dhabe obboleettii tiyya ta ilmoo dhabde Rabbi ilmoo oka si haa kaa'u. Isiin san obboleettii tiyya obboleettii beeka. Hanga dubartiin ilmoo dhabde nama rakkitu. Ilmoon tee gaafa ilmoo dhabde hangam takka rakkatta lubbuu kokkeessi gaabeera. Awwa Rabbi dheebuu na haa baasu. Wallaahi mee gajjii naan jedhanii dubartoota beeka. Mee na gajjii ustaaza keenya jedhanii. Ilmoon dhabe amata meeqaa Rabbiin naa waywaadhu shuuf. Oo Rabbi yookaan waa kaa'u. Akkasitti nabiyyallaa Muusaan faaf maan jiimboomma eenyuuf ol garagalemma sayaa rabbeeti maa gandaa fi waliin nayita jechuu eegalee bara maali maali dubbiin akkanaa tun intala kalee siin katabneette akkumaan karaa dabrettiin ija tiyyamoo dhiiroo intaluma saniin jee intaltii ilmoon okat deemti maanaaf biyya waliin nayita jedhee nabiyallaa Muusaa alayhi salaam hoggunni kana ja'u يقول الله عز وجل رب سبحانه وتعالى دي بساتنا قال سيا موسى داب واجل أكسيمت دبين باي أكسيمت دعاء دبا كمي برعتي انتلتنا نقافة تيف مالي وين خدت تيفي يجين الله أكبر أبو ور خدتي أركتنا أقوله بردو بين قافة جومي gaafachuu fi kadhachuun iyyanni gaafataatii fi iyyanni kadhaadhaa adda boodame akkasi kadhaan nu waa kan yaa boo ijoollee takkaa jira ilmaan keessanii obboleettii ta'e gara tokkoon intalatee ijoollee gartee hireen itti jallattee hiree jiruudhaa bareechuu jecha biyyaa yaatee jira beek alaadii shabaka sooshaal miidiyaa kana gubbatti garraa beek isaan kana harkataan biyyatti haa galchu mee amiin jiif yaa rabbi amiin hirees hiraataas rabbi haa bareechuuf yaa rabbi kiyya amiin izaa sa'altum hoggu rabbii kee kadhattu kutannoo gara akkana jee nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo takka filooraa meenyu beeka filooraa ee inni yoo qobboo akkasimi inni yoo qabboo tafatis namni bayri jira mee xiqqashu sakandii shaniif wal ilaal gaafa filooraa san roobni dhabame bar rabbiin kun nama fataraa beeka guyyaan guyyaa faranjootaa fi ijoolleen teenya wal dura dhaabbattee beeka ijoollee teenya warra waa babbaratan warra saayinsii baratan isaan kanaa wajjin gattaa'ee oduu bareedaa kanarraa fudha mee maaltu isin mudate gunjuun mudannoo yeroo sanii as himan obboleewwan roobni jaraa gartee filooraa fadis kana kaa rabbi duubaan fadisii tana eegumaan gartee fadisiin gaggaragaleen da'awaan warra da'awaa gartee asii fuudhee cina geessan seedoo rabbi duubaan fadisiin biitii teenya baantu jara na bal'ina kanaan jeen jechuu hedduu bal'oo beek namni ati ganama si biraa deeme galgala chii lip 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 jaa hin fixxu bal'inaa jechuu kanaduma fadissan roobni dhabame piroojaktiin san goggoytee beek hoggu piroojaktiin san goggoytee amma qobboodhaa itti naqanii goggoytee roobaa dhabame bishaanii dhabame kana wanni si ajaa'ibu duba bakka kanatti jarri kuni akkam haa taanu namni akkam taana waliin jee akka ta'u ni dhaba mari'ataan kasaaraan qabuu jedhu kana akkam haa taanuu jee jarri marii taasise awoo wanni faranjootaa wajjin faranjooyinuuf hin jirtu dubbiin diddee kara keenyaa deebin walii ta'e duba ijoolleen woo karami karri keenya asaa deebinu mee gaafa dura guroo rooba dhaban manguddoon teenya jettee jechuma ijoollummaa teenya tabarat maal godhanii miskiinaa fi sheekanii fi kana walii yaamanii manguddoo jajjabduu du'aayii godhanii mi'ee nuti yoo bajata du'aayii baafnee yoo du'aayii goone yoo idaaramma ejjennoon ejjennoo beek amma salfii fuudhanii sheekan fadis keessa jiru dhufanii wali qaban manguddoo ta'anetti warra gartee rabbii wajjin jiru qaboo biyya keessaa wali qabanii beek wali qabaniiti kaayanii rooba dhabne piroojaktiin kun nu harka kufuuf deema hulaa rabbii dhawaafis hin yaamne bajanni roobaatis bahee bakka dhangalaasanii beek himma faranjoota irraa faranjoota wajji marii taa'isan nuti rooba kana finna yoo roobni dhabame bajeta gadhiisuun isin qabdii jedhaniin faranjoonni mallatteessaniif bajeta bajanni bee amma diboota bibbitan boo diboota lama ka'ana jee qaqqalan ganama manguddoo fi sheekan hunda wali qaban rabbi kadhaan eegalte amma hogguu rabbi kadhachuu eegalan. Toora sa'a 8 kana samiin qaanquma jiran. Sa'a 10 samiin qaanquma jiran. Sa'a 11 samiin qaanqe. Roobni hin jiru. Namuu lubbuun kokkee geesse beeka. Hoggu lubbuun kokkee geesse namni tokko isaan keessa dhaabbame isin anaa bakka ta'e isin dhaabbatee dubbataa uma jeen ijoollee irraa yar. Sheekanii fi manguddoo ijjabtuu isa walii qabe na dhagiyaa jeen. Faranjiin safaaxaan beeytu jellaal. Bajata kanaa baafne yoo bajanni kun hojiirra oolu baate arra booda hojiin teenyan jirtu sababa keessaniini hojii gad dhiifne waliin dhiifnu jeen. Manguddoon amma tokko moggaarra taa'u ee jabaadhaa jeen ofirratti. Dubbii wal geessee jabaadhaayi. Dibichi sadaffaa sa'a 11 qalame mas. Namu kadhachuu seenee jechuudha. Awoo toora sa'a makriibni Allahu akbar juu kana manguddoo mudhii hidhattee sheekka mudhii hidhatanii azim achiif hin deemaa jira. Azim il-mas'ala. Aboomma kutannoodhaa miree dubbiin. Yaa Rabbi jechuun majaarsichirra. Arra nu dhakka biinu sattanii ummata ija burree kana dura nuun qabin jeeni bara. Arra naassi dura dhaabbatee na dura hiiki jeen. Yaa obboleessa kiyya hogguu isaan imaamni Allahu akbar magriiba jiru dhagaguma godheera. Lamuma gadhiise gurbaa. Hogguu imaamni salaammate jirkaa gadhiise. Laal jirkaa ajaa'ibaa walit sossoosee bara. Walit sossoosee laal ilaa zaalama roobni ol hin qabne. Faranjichi dhufeeti the budget of Fororo jee akkasi gadhiise. Bajata Fororo jee lama mallatteessee maal? Boo Rabbii biraa si yaa mallattoytu. Yaa Rabbi amiin. Siif mallatteessaa beek. Akkasi si sattar. Mee amma silaa har'a sattaru baate. Ijoolleen tun kasaarti wulii sheekkan illee eenyu du'aa godha yaamboo. Ni jira? Hin jiru beek. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama sattaraa beek. Akkasi si haa sattaru. Warra magantaa mana Rabbii dhufee jira beek. Namoota du'aa'iif magantaa mana Rabbii dhufellee aboo harkataan Rabbi na haa sattaru. Naafii si Rabbi haa sattaru. Yaa Rabbii kiyya amiin. Yaa Rabbi amiin. Rabbiin guddaa dhaga'u xiqqaan dhaga'u. Hin dhaga'u. Izaa sa'alta fas'alillah wa izaa ista'anta fasta'in billah. Hoggu kadhattu Rabbuma kadhadhu yaa Allahumma kadhu. Boo sheekaa fi sheekiyyee dhiisi. Qubbii fi qabrii lakkisi. Aw taggan, aw shariif, aw khaddiir, aw jimjim. Dina lakkaa'uma kana hunda lakkisi. Ilaa aw nugusillee lafa kaayee aw kanoolee kana qabu maal mataasisa. Lafa kaayee. Eenyu qofa kadhadhu? Allaha qofa kadhadhu. Nama gartee harka isatti ol qabe. Narraa dhiisaa jira. Nama harka isatti ol qabe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala harka kana qullaa deebisuu maaliin taaje? Nin qaanfadha jee. Arra isinirraa haa qaanfatu amiin. Akkasin Rabbi isin yaa kan. Yaa Rabbi ummata kanaa naa kan. Harka taanfirraa si haa galchu. Saan salaataatillee ni gahe. Seenaan bareedaan tokkolleen anuma keessa anuma kiishaa dhiichisa. Maal jettoo? Rabbiin miskiina dhaga'u dureessan dhaga'u. Bar dureessa kana faa namni wooma Rabbiin kadhanneef ta'a. Ni kadhataninis. Yoo fuula kee duratti illee kadhanne yeroo kadhatu qabaa beek. Dhokateet illee taatu kadhataa beek. Akkasi kadhaa isin gartee barana Allah jettu hunda. Irra isin yaa geessu. Ijoollee lama dabdaabbee Rabbi barreessite. Ijoollee dabdaabbee Rabbi barreessite daa'ima xixiqqoo beek. Gaafa kutaa gaxaanaa qaraatu waraqaa akkaataa waraqaatti barreessan. Waraqaa maatii mee barsiisonni jirtan isa? Waraqaa gamtaa, waraqaa maal jedhamas? Ta jaalalaa, ta hiriyyaa, ta dhum akkana jirti mire? Kutaa san qaroo jirti boo ijoolleen. Amma ijoolleen turi waraqaa namaa barreessuu barte bar hoggu barte haadhaan dhukkubsatee jira. Haati dhukkubsata hamaarra jirti. Akka malee gartee miidhamtee jirti. Haadha tana malee ijoolleen abbaan harki qalleeyyiidha. Maatiin kun harki qalleeyyiidha. Deemee kuulii bobba'ee dhufa duba. Hoggu kuulii bobba'ee dhufu haati tuni duba ni ciifti. Haadha ciiftu isaa kuulii bobba'u ijoolleen walakkaa tanatti yatiima taate beeka. Sadhiiroo rabbii kana yoonii fi iyyatatti barreeffanne hoo hin dhufte immoo ijoollee keessa. Gatteessee waraqaa barreessuu eegalte ijoolleen. Yaa Rabbi ta'aal jette waraqaan. Yaa Rabbi koottu jette waraqaan. Yaa Rabbi maal dhageessee ijoolleen akkana jetteennaan haawwan gandaatu ijoollee tana isaanumaa mana jiru haadha gaafii seenanii beeka. Haadha gaafachuuf mana seenan hoggu baan haya Rabbi si aaffiyyuu jaaniin baan. Haba'u haya Rabbi si aaffiyyuu jeetuma ba'a. Isaanii kana ba'u boodarra ijoolleen tun akkoo dhiyaattee haadha intalaa haadha isaanii akkoo sa kasi haa aaffiyyuu jaan kun eenyu jette ijoolleen. Ka wagguunii fi ummaan abaluu faan ummaa teenyaan rabbi si aaffiyyuu jaaniin kun rabbiin kun eessa jiraa jennaan wahuwa fi samaa sami jiraa inni kun. Ijoolleen achuma garagalte isaa qabaa dawaa ummaa teenyaa eetteen boo gaduma baate ijoolleen waraqaa barreeffachuu eegalte. Manni poostaatiis ollaa isaanii jira. Waraqaan bakka irraa deemtu malee bakka itti deemtu hin qabdu. Iddoo irraa deemtu ni qabdi. Maatii kana qabdi. Garuu bakka itti deemtu hin qabdu. Yaa Rabbi si malee dawaan ummaa teenyaa bakki biraa hin jiru jaanii. Ummaa teenya malee nuti hin qabnu. Nama nu qaraasisu hin qabnu. Nama gartee nyaata nuu godhu hin qabnu. Laal gaafii ijoollee. Kootu ummaa teenya nuu fayyisii jette hoo ijoolleen. Daa'imni kun dabdaabbee gixxim godhee waraqaa furanii mana poostaa geessan. Oofisaroonni hundi waraqaan ilaalan waraqaan hin dabru. Hin dabru waraqaan. Bakka itti deemu qabu gaa. As qaban achi qaban waraqaan bakka itti deemu qabu. Gattaa'ee booye itti aana kannan nama oofisara gartee biiroo tana hoogganu isa kana yaamanii warri biiroo tana guullii wali qabamee booyus seen makiinaa nuu fidaa jan jechu. Makiinaa fudhatanii hojjettoonni biiroo gartee poostaa hundi wali qabamee makiinaa kaafatanii garam deeman. Gara maatii gartee haatirraa dhukkubsattee tana deeman. Hogguu isaan dhufanii ulaa isaanii dura dhaabbatanii piippiif godhan. Ijoolleen achirra maal barreessite lakkoofsa mana isaanii barreessite. Lakkoofsa mana isaanii. Lakkoofsa manaatiin qeessan dhaqan. Ijoolleen afaan horiiti. Ta'aal yaa Rabbi ta'aal yaa Rabbi. Yaa Rabbi koot baga dhufte yaa Rabbi. Daa'imni xixiqqaan kun yaabbaleessu. Baga dhufte ummaa teenya. Ummanni imimmaan fixateeti. Mudiirri biiroo sanii gabbu'ee ijoollee tana fi qabee haadha dhukkubsatte tawaan mana hakimaatiin dhahitu rabbi. Fuudhee hospitaala olaanaa geessee tajaajilli cimaan godhamee fi isin san fayyitee ilmaan keessa deebitee maal jettan? Eenyu qeebale? Maal jette sad? Allah beek. Duba iyyanni daa'imaa kun bakka argate jira. Iyyanni keessanis bakka argatu. Namni hajjii dhaquu barbaadu harka baasime. Dantaan qabda wannan fakkaata hojii. Dhaquu ni barbaaddanii? Tasiqiishaaf tallee darbeerra. Darbi mee itti gaddeebisi itti gaddeebisi. Yaa Rabbi ummata kana yaa Rabbi yaa Rabbi khatti deebisa kana yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi aboo si yaa darb aboo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diraasaa siyaasin yaa Rabbi aamiin haajirraa eegalee Rabbi isinaa milkeessu akkaatii kannite Rabbi sitti haa kannu. Xiqqoo guddoo qabdu kannitee Rabbi si haa kannu. Bakka ati tanarraa baaste gurguddoon Rabbi si haa deebisu. Shamarran keenya warra biyyaan baa jiru gartee biyya san biyya abbaa Rabbi haa taasisuuf. Amiin jettanii amiin Rabbi isinii haa jiru. Ramadaanni baranaa kan carraa kee keessa ba'u Rabbi haa godhu. Carraa kee ka jala dide laal. Carraa amatuu si duraa jala dide san. Barana Rabbi gubbaa si haa baasu. Aboo daa'imni kee carraa haa harkatu barana. Ooyiruun tee carraa haa harkattu. Dukkaanni kee carraa haa harkatu. Beekumsi kee carraa haa harkatu. Hojjeta Allahu Akbar. Aboo akka ati hoodheettetti Rabbi si haa kannu. Rabbi si haa kannu humni gaalaan bina jedha. Mee Rabbiin kiyya isin haa kannu. Amiin jettanii lammiitii amiin isin haa jiru. Waa dabaa wal daba Rabbi isin irraa qabu. Haasidaa istii Rabbi isin irraa qabu. Ija budaa Rabbi isin irraa qabu. Ija histii Rabbi isin irraa qabu. Ija maashaallah hin qabne Rabbi isin irraa qabu. Ija maashaallah hin qabne Rabbi isin irraa qabu. Atis nama kutannoon kadhatu Rabbi si haa godhu. Yaa Rabbii kiyya amiin. Nama ilmoo dhabe keenne san ahoo gadaameessa Rabbiin waajisu. Mee amiin Rabbi oo haa kaa'u. Yaa Rabbi oo kanuu kaayi. Yaa Rabbi oo kanuu kaayi. Nama namni irraa dhukkubsate. Ka waan mana haakimaatiin dhaqu dhabe. Ammuma Rabbiin waa afiyyu. Ammuma Rabbiin waa afiyyu. Amata beeka barnoota irra laffaate. Barnoota kee akkaa gara qabu Rabbi si haa godhu. Haati tee biraa agabduumi haati tee itti quftu Rabbi si haa godhu. Aboo osoo haati tee gaaddisa keen teenya Rabbi si duraan oofin. Nun laffaani osoo guyya tokko harmeen teenya gaaddisa keenya hin ta'in. Osoo abboon keenya gaaddisa keenya hin ta'in nu jalaa taruunis. Aboo kanaan Rabbi nun salphisin. Ni dalayde ni laffaate walirra si taa'uu didde. Mee arrata barakaa qabdu Rabbi si haa godhu. Laffaatee caccabtee humna fitatte osoo guyya tokko hafuuratti hin fudhatin. Yaa Rabbii kiyya uummata kana hafuura naa fudhachiisi. Amiin jettanii amiin Rabbi isinii haa jiru. Amiin jettanii amiin Rabbi isinii haa jiru. Rizqii samii jirtu Rabbi isinii haa buusu. Tan dachee jirtu Rabbi isinii haa baasu. Tan fagaatte Rabbi isinii haa dhiyeessu. Obboleettii teenya ta'arra fuula Rabbii galte san Rabbi itti haa araaramu. آمين جنة يا ربي آمين نوجي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي النبي الله يونس دكنا صديقي ساباس دكنا سجرت سما ربي بيخ دكنا سجرت سن كيزار كسيا كبو. مي آمين جي مي آمين جي مي آمين جي مي آمين جي. دكنا أتي خيسا سجرت دكنا مسكين ما استو dukkana rakkootiis ta'u dukkana gartee gabrummaatiis ta'u dukkana namni sirra taa'uutiis ta'u hunda keessa Rabbi harka isaa qabu. Yaa Rabbi harka naa qabi. Kulli har'a nama mana Rabbiitii harka ol qabee kana waan ati keessa jirtu keessa gubbaa Rabbi si haa godhu. Jalaa miti gubbaa Rabbi si aansu. Amatamee kaasii aamiin jechuu jirta. Aboo lamiinii Rabbi nurraa haa qabu. Yaa Rabbii kiyya aamiin. Yaa Rabbii kiyya aamiin. دعائي خلي خدن ترين قد خدن أو ربي نوها كيبلو يا ربي آمين. أيوت يا أبا قد خججي مي آمين ناجيف حاتي تنجد تراف أيو جانبك يا ربي كيجني دندي سنة تيارارم يا ربي يودو تنا تيارارم أيو قدوس ربي تيارارم تاجر تغرتي ربي عمري آدي رئيسو نمني هذا كبدو آمين جي نمني هاتي دوتي آمين جي نمني أبان جرو آمين جي أبان دوي آمين جي آمين جتني آمين إسني آجو آمين جتني آمين إسني آجو وادبا متا سبوسي سي أركتا متا أول سياقب أبو فولانا ما دورا ربي سندابين دين دورا ربي سنكبين دين دورا ربي سنكبين آمين جنة آمين ربي نواجو آمين جنة آمين ربي نواجو خدار راكب لم تربي نواغرو رمضان الراكب لما ربي نواغرو. اللهم صل على محمد.